وفنا قلت كم لما قال لي مو تابتابي نون قال لا بر تابتابي نون ولا لور ما رجيفتو في ستي $2 ولا رجيفت إيه والله اوكي سرجيفتو في تينكا مارتيتو Adam, thank you. Jadi amma. Amma miti best of Sri Ratibar. No, maafi best of Sri jadi dagamu feda jadi. No, Sera sakam. Tokkitu ma adabbin tokko nu sakam. Injiru biya. Abiri ke baje tabtabi ko fano si mau dandam kuma lamasa. La adabbin tokko injiru. Amma waan si gaafadhaan. Abbi eduga ammoo yuqab. Mana gaafattire nammoo anne kiyana fina dabamne. Jechuun utuu achiin gahin jechuu barbaadeetan. Dur kiyana dabamne yeroo san sammuu qulqulluun si deebisa. Mau ka dhugaa rabbi mooyi abaaboon kiyanaaf walaloon kiyanaaf dubbifamuu qaba mooyee jechuudha faamilii. Family kia kun bargoba sih wallahi. Ini kailan goli. Namua. Soda wayyi abu. Ana dhuf. Hundi keessanuu baga nagaan dhuftan. Wayyi nabiyaat. Abdi ana dhuf. Nam gara-gara babaadii deemi ja'a kenna otoo akka ammaatti hin dhumatin jechuudha. Nam kum lamaa keessa babaadii deemi ja'a hin qabdanii? Namoonni gara-gara. Namoosisaa ammoo intala kana namoota natti dhaadatti wallahi namoosisaa ammoo. Natti dhaadatti namoosisaa natti dhaadachuu fi bara na tuffachuudhaaf ila. Sinii galee faamiliin qabdu faamiliin kee kootii gadi yookaan anaa gadi jechuudha. Ni arrabsuuf sinii galee. Walaloon kee naafaa jedhamu. Mirga walaloo kanaa eegaa. Dura namoo eegaa. Namuu akko akkamoo nan beeka. Rakkoon faamilii ababaa guutuu hin dandeessan. Doonaati waan akkasii kenna akkasitti kummuwatan. Waan keenya wayii. Guutaa. Siree wayii anaa dhufu. Waalaikum salaam. Hingaabbuu anaa dhufu. Baay'ee sirraa bareedeera erga jaarti kee argatte sin jette. Galatoomii isana kolfiin galatoomii isana argadhu garuu narraan fagaatanii obbolummaa walitti qabnaa jedhee. Yaa. Biqiltuu. Galatoomii dalagaa kee seeraan hojjedhu. Sinje. Kana makofa. Sunung bayati. Ay.
galata raanaaf. Achuma dhaabaa ina. Eshi. Amma waliin nukutuu keetii atakka keetti. Qorata. Gaaffii kiyya deebinaa deebisama. Biqiltuu sagaleen qorataa si dhaga'ama amma dura mi'uutiin ture amma si dhaga'ama. Anatti dhaga'amuu dhiisee beeku dhugaa dhufu. Waan biraa asa hin jenne bar sagaleen isaa si dhaga'amu hin dhaga'amu. Waa bas. Waa biraan dubbanne baramas. Ni dhaga'aman jedhama. Biqiltuu warra akkam uffata adii uffattee dhufte qoyani. Bagan si dura seeni wallahi billahi. Bagan si dura seeni bagan si boodan seeni. Maal jechuudha? Jechuun utuuni si booda seeni utuuni si booda seeni isiitoo uffatee dhufe argitee uffattee dhufte naan jettu. Dura uffatte booda uffatte baay'ee oduu tokkorratti kennee ilaalee jiraadheeti. Jammar keessaa walii himamaa dhufaa bar. Sahulalaa. Dhugaadhe. Jechuun keessaa walitti himne osoo hin taane al tokko tokko qalbiidhumatu qalbii kanatti fakkaata. Laasii warra koomentiiti. Ayyee. Ishi qorata. Wayye. Salaamu alaikum. Alaikum salaam. Gaaffii kiyya ammas irraa deebisu gaafadha. Gaaffii edaa deebinaaf hin arganne. Maal warra guyyaa haraaromne walii haraaromne. Kennu ko asii ammatti bulfanne bar araaramnus gaaffiin keenya. Naaboo wanti ani araara jedhamu hiituun jiru. Ana filattamoo walaloo ishee waliin barreessuu yookaan walaleessuu filatta. Isabboo areeda dhiisuun kun gaaffii kenni takka deebisu ancufa maalii qoonqoo jirtu ancufti gadi hin dabartu jedhan. Baay'ee yaadaara. Ishee irra sii deebiseetti maali yaada qoftoonni jedhi dubbadda akkuma isiin guyyaa dura qoftoonni jedhi isiin jette wayii. No, borii sii deebisa gaaffii kee kan. Ammuma naa deebise. Galgala sii deebisa biqiltuu irratti naan jette bar. Walaloo tokko walaloo hojjetaa jirtan keessaa dhiisuu filattamoo ana dhiisuu filattaa? Walaloo kan kee dhiistu. Walaloo biqil ishee wajjin walaleessu yookaan sagalee isii qofa osoo hin ta'in sagalee dhalaa sagalee dubartii waliin walaloo gadhiisuu filattamoo ana filatta si'i yookaan walaloo bas tokko qofa filadhu keessa maal akka dhiiratti. Walaloo isaan filadha abadan. Tis walaloo isin lamaan. Lama filachuu hin dandeessu. Lama filachuu hin dandeessu tokko filadhu. Qorata dura dubbattee jirta. Wallahi dura dubbattee jirta. An wanti qoosa akkana hin barbaadu tokko filadhu. Takkii walaloo ishee waliin walaleessuu filadhu takkii ana filadhu. Ati gaaffii akkanamaa nama gaafatati kun. An osoo wanti kun hedduu keenya jiru keessi koo sirrii na dhufu. Fudhuu keessatti fi marartuu koo atillee kootu maanis kan kee qofaa namni adda nun baasu tarii kan nu qoodu du'a rabbii qofaa. Duris jiruun turus jaalala kee baadhee du'een jiraa caala. Jaalala kee fudhee namni waadaa dhugaa yoo seeneen cabsine du'aan jiraa caala.
kan namni hin labsine. Kanaaf si jaalladheen siin boonee gammadaa waa dhabee si qabaannaan maal dhabee tan gaddaa. Sittin obsa yoomuu guyyaan koo siin tolaa cabus nan dhukkubu hin deemu okkolaa. Gammachuu jaalalaa of keessa gangalchee jaalalaan na hiitee situ na maraachee ofiyyuu dagadhee siin alaal tokko tokkoyyuu miidhamnaan miidhamee fayyinaan kan fayyihu. Ana hunda caalaa isa ofii si kennee kan si waliin turu bakkeetti siin gannee boojituu jaallaa giifti arsii qorsoomaa abdii biraan qabu abdiin kiyya sumaa. Dubbii sobaa tuulee yoo fakkeesses namni onneen koo kee qofa biiftuu koo amanii. Onneen koo kee qofa biiftuu koo amanii. Thank you. በጣም thank you. ገለቶም ወላሂ ገለቶም ካለ ስራ የጋሚያን በጣም እና ገለቶም በጣም thank you. ማሻአላህ ተባረከላህ። Boyka tayi. Imi mamu. Tugaa dubbachuuf ani maal harcaasan dubbise bar. Onneen kiyyaa boodhuuti bakka. Walaloo moo reefu man barreesse irra deebi'een dubbisne bakka dogongораatti naaf kolchaa soori. Can you move on then, guys? Biqiltuu. Biqiltuu. Doktor, Oye. hagamna jaallatta manatti. Isuma si keessa jiru nan dhoksinii natti. Keessaanuu masitti maraami maal? Asitti illee. No, maaliif isaan natti himin. Wallahi billahi na hin barbaadu natti himin. Asumaan natti. Baay'ee sin jaalladha. Inni kan kee Tapi godhaa guys sirriitti. maal jette? Irra deebii ka. Hedduu si kabajaa hedduu si jaalladha. Okay. Harka kee akkana ol qabi. Okay, nagaan ture. Leesh. Shaadaa na qabsiisuu jedhamu. Sila shaadaa na qabsiisuu. Ni masalfanne wallahi billah. Olkami jedha warri komentii wallahi billah. Waadaa seensisuuf ture bar. Waadaa namni koo keessaanii kan seeneetu malee ammoo walaloo naan jedhee ammoo waadaa na seensisaa. Nifate Oromoo. Ol qabeetti Oromoon harka ol qabe. Aishi. Akkamati. Nagaa kee wallahi alhamdulillah. شو أخبار جديد؟ كل يوم نفس الشيء. والله. ماشي. هذا سري جرتا نتي فكر ما نقول مرة يقول لي سري جر. Aki sirrii jira yoom kanumaan ko waan jijjiiramin qaba. Waasi dhukkubamoo? Maali har'a isaa baatee dhukkuba koo na gaafate.